murtiisiitana. Yoo abiyyi kufee yoo biltsiginnaan kufee rabbiin jiru rasuulli jiru quraanni jiru rabbi kijiba innaa illaahi wa innaa ilaihi raaji'uun innaan illaahi wa innaa ilaihi raaji'uun innaan illaahi wa innaa ilaihi raaji'uun yoo biltsiginnaan kufe yoo abiyyi kufe rabbiin jiru rasuulli jiru nuti kan dhiiga ilmaan Oromoo akka galaanatti dhangala'uu fi lubbuu miliyoonni ilmaan Oromoodhaa biltsiginnaan badaa jiru biltsiginnaan balleessaa jiru rabbiin jiru rasuulli jiru hin jenne kan gartee warra makhluuqa rabbii hiyyeessa rabbii biyya isaanii saamuudhaaf haqa uummata Oromoo saamuudhaaf ilmaan Oromoodhaa dubartiin isaanii nafne kaan maneedhaa Suudii keessatti azzabaa kaan Yamanitti ibiddaan gubsiisaa kaan biyya keessatti dirree waraanatti erganii ibiddaan gubaa kaan fuula haadhaa duratti rasaasaan dhawaa taan gudee dawaa meeqa hoggaa hojjetaniihu biltsiginnoonni rabbii fi rasuulin jiru hin jenne nuti uummanni Oromoo jechuu keenya kan isin dabballoonni biltsiginnaadha waan akkanaa miidiyaa gubbarratti maqaa islaamaa moggaafachuudhaan jiraachuu rabbiitii fi jiraachuu rasuulaa dirqama ummata addunyaa kana kan faranjiitis ka arabaatis eenyuma irratti waan uumama taate maleeka irrattis jinni irrattis dachii fi samii irratti waan uumama ta'e hunda irratti dirqama kanan fudhadhu kan jedhu yoo ta'e kan dachii fi samiin irratti garagaluudha malee jiraachuu rabbiitii fi jiraachuu rabbii dhabuu kan abiyyi jiraachuu angorra yookaan jiraachuu dhabuu mirkansuudha miti yookaan Oromoon angorra jiraachuu yookaan Oromoon angorra jiraachuu dhabuu kan mirkansuudha miti yookaan Oromoon bilisoomuu dhabuu kan jireenya yookaan jiraachuu rabbii kan mirkanaa'uudha miti. Kana bira dabree maleekaan jiraachuu fi jiraachuu dhabuun yookaan nabiyyiin jiraachuu dhabuun tokkummaa rabbii yookaan toohida tan mirkansituu miti. Rabbiin jiraataadha. Jiraataa kan jiraachisee wanni jiraataa hundi irraa jiraatteedha. Mootii kana jennee himuudhaaf nama rakkisuudha. Mootii haqa ta'e qulqulluu aziizun baarii hatee ملك القدوس كتي مالك الملك ذا الجلال والإكرام كان الرات كان دراس لبوا يدو غلافنه أماس إف غلافن نيجو كينيا كان سبات أنتو كله نجرو هندينو ربي كدي ربي كينيا تدو يدا غلّي ماس أرومو تبيدي سوما الدنيا كنا تبيدي سوما دچيدات سينغرا غلا مالي مي دابني فدي قبساوام فدي يو ربين كيسن جيران يو رسول كيسن جيران يو قران كيسن جيران مي سيابلي سومسو إلال چكنا وان قبدوف كليساس كاتي أبيين نبي يدتني بيجوتو لامباتني غافار كرويتن إسنار كده بيلسوما يسيل ترفت أما إسنار كده ربي هنگا دوغارا بيتنارت هندي كن دوفينت جروف جيرينيا كان كي بيتين سيس فيتا اتجلاس أرومو ما دامتي وان فيتي سام بكا كاسم فيتي ديم نتو قديمي سيتي ديم لغاس تيمي تمال الله تنرى بدا مي ربي كده تملي مي إنو ما هو ربي رسول تيامنو ملي أبان في دابل سوم مي جريني ساكا چلو
Deem barbaaddu wallisummaa tantee fudhadhu badiin. Deem beekamtii narraa qabdu fudhadhu badiin. Kan beekamtii an qabuu fi wallisummaa tiyya hunda caalu rabbiin qaba waan ta'eef qabeenyi qabeenya olii rabbii fi rasuul kiyya. Bada'u. Keessa dabranii kan diiramee qabanee hidhatti azzabu kan lubbuu diiramee galaafatan ummata takkaa istanjaa godheen beekne kun jiraachuu fi jiraachuu dhabuun yookaan angorra taa'uu dhabuun kan rabbi jiraachisuuf yookaan kan rabbi angorraa busuu miti. Guutuun Itoophiyaa kan keetii walitti qabamtee guutuun addunyaa kanaa boollatti naqabi deemi. Zulmi. Sila zulmii ta'uu baate sila rabbi dhugoomsite guyyaa tokkotti bilisoomta. Guyyaa tokkotti zulmii waan sitti baay'atuuf kan si hoogganus hattuu zulmii waan ta'eef ati ka qabsaa'us hattuu zulmii waan taateef ummata Oromoo irratti geeriidhaa fi shilmii fi daana'oo wal guurrattee daana'oo yaajuuji maajuuji lafarraa isin balleessuu ta'a. Isin haamee daana'oo ajaja kiyya gaafa diddan warra zulmii mootummaa zulmii isinirra moosiseetiin gibiraa fi kanaan dhukkee warra isinirraa kaasu isinirra kaayee rabbii haaliqa isinirra kaayee jira dhugaadha. Maal fidda dhugaa sitti himu? Dhugaa sitti himuudhaaf bare boo dhugaa namatti himuuf takkaa kadiira nayyama naman gaafadhu. Dhugaa rabbi sitti himuudhaaf waan tokko hin fiddu jechuudha. An dhugaadhaan bilisoomaadha. Dhugaa rabbiitu bilisoomse. Dhugaa rabbiitu bilisoomse. Dhugaa rabbiitu bilisoomse. Dhugaa rabbiitu bilisoomse waan ta'eef dhugaan na deeggari je'ee yookaan na jaaladhu je'ee eenyumaa hin dirqisiisu dhugaa jechee ibiddatti darbamuudhaaf ka qophaa'edha nuti. Dhaggeeffaadhu. Oromummaadhaaf ni wareegamee onaan jette baga wareegamteen siin jamaa wareegamta jee wayi waaddu. Dhugaadhatti amantee miti eegattee amantee wareegamuu qabda dirqama keeti. Wareegamuu qabna. Wanni gartee maafi wareegamettee wayi waattuuf hin jiru. Ni hidhame yoo kan jettu taate baga hidhamteen siin jaa kaayyoodha waan ta'eef. Wanni wayi waadduuf hin jiru. Dhugaadhatti amantee wareegamuun du'uu waan jiru. Yookaan qabsoo ofirraa dhiisuudha. Hey, inumaa keessa dabranii yoo abiyyi jiraachuu baate rabbi hin jiru Muhammad hin jiru wallahi la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Ilmi namaa jiraachuu fi maleekaan jiraachuun yookaan dachee samii jiraachuun dhabuun kan jiraachuu rabbii dhabuu fi jiraachuu rabbii mirkansuu miti. Rabbiin mirkanaawaadha. Boonaadha. Bareedina keenya, nuura keenya, hayaata jiruu keenyaati. Faaya keenya, rizqii keenya, barakaa keenya. Nuura keenya, namummaa keenya. Akkanaani qabsoon beeytanii ofirraa dhiiftan maal qaba? Miidiyaa kana gubbaa waa takka harkaa qabdanii maan dhiifne? Balaa qalaa qaraatanii waan balaa kana qalaatanii maaf irraa hin dhiifne? Hay namni biree dabree akkamitti akkana jaa? Bilxiginnaan keetis wayyaaneen keetis zulmiidha. Atis walumaan zulmiidha. Rabbiif qabsaa'uu jirtaniif seetanii. Rabbiin qabsaa'ota hedduu qaba. Warra akka isaatiif lubbuu isaa jiru. Jarra abbaa gadafa turan.
Waaqa guutuufaa ture. Rabbi raamata isaanii godha abbootii teenya. Warra jechii jubbatan gartee maqaa rabbiitiin ta'u. Tunta rabbiin beekne ta maqaa rabbii jechoota sii keessan keenye hoggaa soitu jecha rabbii maqaa rabbiin keenya ta'e sitan jaan beekne hogganaallee godhadheen beeku. Nama rabbiin beekne hogganaa takkaa godhadheen beeku. Godhachuufis hin ta'u. Yoon isaan ka rabbiin beekne yoon kan hin bilisoomu ta'e jaayilaan akkamittiin bilisoomu namni rabbiin beekne jaayilaa maal na hoggana maali waan fedha qabsaa waan mina bilisoomsa jee namanu. Deeminurraa deeminurraa rabbi osoo isa jiru na bilisoomsaa miti inni. Maal rabbi osoo isa jiru nu bilisoomsa inni. Nu razzaqa moo nu nyaachisa moo maal nu godha maal. Rabbiin keenya gayaadha nuuf. Gayaadha rabbiin keenya nuuf. Waa arraa rabbii keenyaan jirra. Akka ilma namaatii fi akka qabsaa'onni Oromoodhaa warri fi injaan nu godhanii fi akka diinninis nu godheen arra Oromoon silaas hin jiru. Uummata Oromoo rabbitu jiraachisa. Rabbitu bilisoomsa. Eenyumti nu qabsaa'ee uummata Oromoon bilisoomsu. Rabbitu bilisoomsa. Uummanni Oromoo nu abdataati. Nu wanta jaayattee tokkoon kee yoo kan yaaddu taate of sobda. Uummanni Oromoo rabbii gaditti eenyuma hun abdatu. Argee jira hunda isaa zulmii akka taate deemi dura uduu abarii kottu qabsaa'e. Qabsoon dura uduu abaruudha. Salaata shalan salaatuudha. Namni rabbitti amane. Namni rabbi dhugoomse. Eenyuma rabbii gaditti na bilisoomsa jee na abdatu. Rabbiin naaf gayaadha beeka waan ta'eef dhugaa maaf hin siin himnisa. Bilisiginnaan na bilisoomsaa wayyaanee na bilisoomsa jee na abdatu. Rabbii isa uumaa abdata. Arraas yoo ta'e kaleessaas yoo ta'e rabbiin kun amaanaa abbootii teenyaati. Amaanaa jaarraa baagataati. Amaanaa ilma qulxuuti. Amaanaa waaqa guutuuti. Amaanaa hajaa tamsaaddooti. Warra hoggaa haasa'u jechoonni isaanii maqaa rabbii qabu. Kana zulmii shilmi daana'oo injiran miidiyaa kana gubbarratti kan lakkifame kan jechi isaanii tokkolleen jecha tokkollee hoggaa uummata Oromootti haasawan inshaallah hulleen qabu. Uummanni kana maal bilisoomsita? Inshaallah hun qabdu maal bilisoomsita? Tanaa hun beektu maal bilisoomsita? Maal bilisoomsita? Salaata maal hin bilisoomsita? Eenyu si abdata? Rabbiif hin tolle nuu toltaa. Rabbiif hin tolle uummata Oromootii toltaa. Dhiiga namaa kan dhangalaaftan kuni lubbuu makluuqa rabbii walloo irratti balleessaa jirtan tuni tun gabroota rabbiiti miti. Ayyaanaan hoggaa dhohitan kun gabroota rabbiiti miti kun ilmaan islaamaati miti kun. Kan arsii keessaa nyaattu ilmaan islaamaati miti. Kan argee keessaa nyaattu ilmaan islaamaati miti. Durirraa eegalee sababii Oromummaa fakkeessuudhaan ilmaan islaamaa nyaachuutti jirtan. Islaama balleessuutti jirtan. Dhugaa isin himu. Itoophiyaa keessatti wanni isin jirtaniin sababii Oromoo godhatan malee islaamummaa balleessuuf islaama balleessu. Kaayyoon keessan hundi qabsoon keessan hundi hin dandeessan. Abadan. Kan isin hangamatti jeeftanii jannata seenaa. Kan shiraan isin jeeftan rabbiin warra mala baasu hundarra abbaa malaati. Kunoo nutuu rabbiin jiru hin jenne kana akkanatti nu dhabamsiiftan. Hoggaa Itoophiyaa keessatti Oromoo keessaa Islaamni tokko dhalate hoggaan Islaamaa tokko dhalate fakkeenyi Jawaar Mahaammadi. Anas dabalatee qabda. Kalleessaas jaarraafaas waa qofaas akkanuma godhaa turtan abbootii teenya reebdanii biyyarraa baaftanii hogguma Islaamaa keessaa dhalate reebdaniituma isin hin taatu kun. Abadan gaa abadan abbaan biyya tanaa addunyaa tanaa nuyi maaf hin dhugaa isin tokkummaa jechuun wal danda'u jechuudha kan seera qabsootu na ayyamaa seera qabsoo keessatti hoggaan qabsaa'u islaamummaa tiyya si kabachiisiisetiin kiristaanummaa teetis si kabajee waaqeffatummaa keettis walii kabajneeti akkasii waliin jiraanna. Kiristaanummaa teetiin waan barbaadde haasa'uu dandeessa islaamummaa kiyya waan hin barbaadne haasa'uu danda'a. Akkan irratti waboo ta'e waliin mirga falmanna. Qabsoodhaaf jecha islaamummaatti jangatu.
yookaan islaamummaa kiyyatiin qaanfadhu. Lakum diinukum waan ta'eef dhugaan jiru haqiiqaan jiru isuma kana. Hayya malee ani islaama yoon ta'e qabsaa'aadhaa miti tokkummaatu bada tokkummaan ani islaama ta'uudhaan yookaan ati kiristaana ta'uudhaan badu yookaan jiraatu ta'e ardii kanarraa badu kijibaa waan ta'eef waboo wanni waboo ta'eef isa kana. Rabbi yoo kan jennu taate malee qawwee dhukaasaa ol ta'a miti. Waboo miti abbaa fedhe taata. Kan fedhe taata. Abadan wanni rabbiin keessa hin jire tokkolleen ka ta'u hin jiru. Tokkolleen ni ta'a deem taasisi. Deem taasisi. Rabbi yoo jiraachuu baate abiyyiin jiru. Dilli kanatti walloo keessatti harkaa shanyii galaafattu kun. Dillummaan Oromiyaa keessatti kanatti harkaa galaafattu kun. Kan kiristaanaa nafne kan musliimaa nafne kan akkatti rasaasaan fixu gabroota rabbii kun gabroota rabbiitii barboo kan fixaa jirtan Oromoodha malee Oromoo haa ta'u Oromoo shanyiidha barboo ummata kana barboo tokkicha ajjeesuun barboo nama ajjeesuun rabbiin haraam hin jenne kan kana fixanuu gartee rabbiin jiraachuun oollee isin hin jenne rabbiin keenya hin jiru jenne amma ati aangoo bu'uudhaaf kana haaso'itamma shanyiillee maqaa nu balleessite jechuu keenya biyyallee maqaa balleessite jechuu keenya ardii tanarraa rabbi isin haa balleessu inshaallah. Dhugaa isinitti fakkaate isiniin guuree isin fixa lafa tanarraa isiniin fixa abaarsan dhukkeen isin irraa kaasa dhukkee isin irraa kaafna dhukkee qawwee isinitti fudhadhan isinitti fakkaatin tarabbii irratti isin lolluuf qawwee isinitti fudhadhan qilleensaan isin balleessina qilleensaan isin balleessina yaasinaan isin balleessina guuree lafa tanarraa isin balleessina. Hiji qabsaa'onnummaan zamana kanaa hogganummaan zamana kanaa. Kan akka jaarraa abbaa gadaan jiru kanuma akka abbaa keenya waa qofaan jiru akka Hajii Adam Saad qofaan jiru abbootiin teenya hoggaa gartee qabsoota akka kaafte waa'ee ummata kanaa hoggaa kaafte maqaa rabbiitiin kaafti maqaa rabbiitiin cufti. Seerri Oromootis kana oo tana tawaata kan beeyne tana boolla nu naqee dhiiga keenya hunda daana'oo godhee nu fixe. Dhugaa isin hin himu ani dhugaa isin hin himu. Dhugaan bar dhiira dhugaa haasa'uu barbaaddii bar. Anfa fakka isaaf jinnijaan kaa kanan beeku bar namni naa jaalatuuf jinnijaan kaa kanan beeku Oromootiyaa. Dubbii Oromummaa tan irratti yoo waan biraati illee sobe dubbii Oromummaa tan irratti waan takka tanii soba kaayuu hin qabu. Dubbiin tun safaadha waan hin taaneef. Hay eenyumaa uummata Oromooti wayyaan hin bilisoomsa bilisakinaa bilisoomsa wallaahi uummata kiyya. Rabbii kiyyatu bilisoomsa rabbii kiyya nyaachisaa jira rabbii kiyyatu asiin ga'e kan Oromoof qabsaa'u Oromooti yan bilisoomsu rabbii kiyyatu yoo isa gargaare bilisoomsa. Kanummaan Oromoo qabsaa'u sun yoo rabbii kiyya gargaare as waa tokko fiduu hin danda'u. Waa tokko guutuu hin gakke mi waan feete miti. Inumaa rabbii keenya kanatti if goggootee rabbii keenya kanatti rabbiin keenya barboo rabbiin keenya bar rabbiin keenya kun adii fi gurraacha irratti barboo maleekaa fi dachii samii irratti rabbii haqaatii barboo ka qabanne deemnuun ka waan takka shakkii tokko hin qabne. Qulqulluu ka ta'e rabbuma keenya irraa nyaatanii rabbuma keenya irraa dhuytaniiti. As deebitee gartee nu biree isinii dabartee rabbii keenyatti as bubu'u. Mee rabbi isinitti agarsiisu nabiyyiin jiru yoo abii jiraachuu baate rabbiin jiru. Muhammad isa kam godhatan boo amma kanatti fayyaadhaa ifiin jettanii ma isin ifiin jaamma namni kun. Laal kanaani
ummata Oromoo kana ba'aa rabbiin keenya kan ullolee rabbiin keenya daaraa nu godhu barbaadan. Ifi daaraa nu godhanii miti rabbii keenyaan isa ol dhabne akka lafa tanarraa daaraa taanu akka shanyiin nu jalatti hin biqille akka biitii teenya barakaa dhabdu akka jiruun teenya barakaa dhabdu bakka jirtu zulli akka taanu balaadhaaf nu saaxilu lafa tana gubbaa wal balleessinaa akka. Hoggaa barbaadan biyya arabaarraa fiddee nuun jetta. Garii gariinis akkas nuun jiru jira bare. Biyya arabaarraa fiddatanii. Akkasumatti onnee teenya nu lallataa bari bilisni cifraan ibilisaa ta nuura hin qabne ta istanjaan beekne ta qaamni cinca'u ta fincaan hin dhiqanne ta salaata takkaa salaattee hin beekne ta rabbii keenya irraa nyaattee rabbii keenya galata hin qabne badi ardii tana gubbaa ni baddaa zarii isiin biqiltu shakkiin qabaatin ta dhugaa ta rabbii tana sitti himeetin lafa tana gubbaa baddaa yoo tana sitti himuun dhugaa kana si himuun dhugaa tana si himuun beekamtii tiyyaa fi wallisummaa tiyya kan tuytu taate hallayyaa fudhadhu geeffadhu rabbiin kiyya gayaadha gaafas yoo sadaqaa sina kadhachiise hoggus watta godhadhu dhugaa sitti himeetiin olaantummaa gabroota rabbiitis sitti himeetiin olaantummaa rabbiitis olaantummaa quraanaatis olaantummaa islaamaatis sitti himeetiin lafa tana gubbaa badaa olaantummaan ta'e islaamaati bakka fedhate akhirattis duniyaa irrattis haqninis isa kana haqni quraana haqni rasuula hayya maal fidde maal yoo akka qabaattes fidi dhagaa gabbartuu dhagaa fidees gabbartuu dhagaatii fi footoodhaatii fuutee rabbiin hin jiru naan jettaa kana jala deddeemtee udaanee kana jala deddeemtanii warra quraana rabbii gube jala deemtanii gondar warra quraana rabbii gube warra quraana rabbii gubbaa dhiichise yaa zalim naatu isirraa beela fangana umbatti naman fiti akka nu gogodoo yaadanii dilli olloo keessatti fixxe kun ilmaan islaamaatii miti dilli arsii keessaa fixxe kun ilmaan islaamaatii miti dilli argee keessaa fixxe sun ilmaan islaamaatii miti bara meeqa Itoophiyaan hanga islaamummaa teenyaan kabajinitti hanga oromummaa teenyaanis hin kabajinitti eenyumtiin waliin kabaju hoggaa wal kabajne tokkummaanis raggaati dhugaanis ragga'a munaafiqni garuu munaafiqni baduuf ta'a rabbitu balleessa qilleensaan si balleessa biyyatti si guura funyaan keetiin kalee si baasa rabbi dura fiidee dadhabsee teessita funyaan keetiin guutuu kan kee aalama kana adii gurraacha dhukkisirraa kaasa booneetiin sitti hima akkam raamaan ta'uusaa bareedina ta'uu isaa hayya ati akkas jechuu sanitti ati rabbiin jiru hayya Oromoon kutaa kudha tokkolleen ka kiristaanaa ka musliimaa sirraan fudhatu kana ana wobuutu siin jedhe akkattiin ofitti amantummaadhaa sitti dubbadhu laal hayya rabbi isinitti agarsiisu mee rabbummaan isinitti agarsiisu zulmeen gana geessu jaran abiyyuma sanuu kanaan gosan kenneef tunaangoo gaariin jaamtu
warrummaa gartee isiniif warra gartee achi keessatti mana ijaarratee fonta kan tun aangoon jaamtu zulmiidha haraami aangoon gartee tarrabbi ittiin beektutu gaariidha aangoon azaaba si galchitu maal aangoodha maal aangoo gaate tajannata si galchitu rizqii soggaate tajannata si galchitu tarabbii keessi beeksiftee rabbii wajjin hariiroo tee sirreessitu aangoo jechuun bareedduun isiin tana duniyaa jechuunis tanuma aangoo rabbii keetiin gargar si baaftu aangoo zulmiidhaan itti hojjettee booddee azaaba si galchitu salphina si dabarsitu aangoo firaa'uunaatiin garaagarummaa tokko illee hin qabdu warra firaa'uuna deeggaranis garaagarummaa tokko hin qabdu warra firaa'uuna rabbii jee achi garaagarummaa tokko hin qabdu hunda kee haameetiin si balleessa hunda kan kee haameetiin si balleessa lafa tana gubbaa hayya haameetiin si balleessa kaffeete kottu kaffeete oromoo miti ka abbaa fedhe kottu addunyaan kun wal gurradhu sumattiin himaa kam hayya sumattiin himaa kam jaalala kana jaalattu siitu naa kenne meeti dandeessu yoo barbaade na jibbime siitu naa kenne kana jaalattu dirqama rabbiitti si godhe jaalala siitu uume rabbitu uume siitu kan beekamu na godhe no rabbii kiyya sun tuffii bilisiqinnaan islaamaa qabu garsiisa tuffii bilisiqinnaan islaamaa qabu garsiisa wallo fixuunis tuffii islaamaa qabu garsiisa jawaariidhuunis tuffii islaamaa qabu garsiisa ከኔ ኋላ ላሉት ብዙ መሐመዶች ፈራለው ጀዋሩ ግብጽቱ ሲንደገራ እስላሙማ ዳወለት ደምተኒ ጀናኒ አሬ ጀቻ ከነ ማረደ ደቢፍተኒ ጀን ጋዜጣይስ ትውዳን ጀቻ ከነ ማረደ ደቢፍተኒ ጀን ጀቻ ከነ አቦቲ ተየራይ ሰገልተኒ ኑመ ጀተኒ ማረደ ደቢፍታ ጀን ጀቻ ከነ interviirre takka jeen alaa kulli haal jeen ana miti mahammadoota na boodaan dhufan hedduudhaafin sodaadhaa jeen nu baanaa beekadhu ilmaan islaamaa jiru kana hundaafin sodaadhaa jeen gocheessa keessan kan torbaan hin geenye quraana keenyarra dhaabbatanii dhiichisan biyyatti isin gagguurree miti akkanatti Itoophiyaa san fuunee akkana garagalchootaa rabbii keenya maleekaadhaan biyya zulmiidhaa biyya zulmiidha biyya zinaan keessatti baay'ate maal biyya walaatuu fi siiriidha wal dhamaa sun keessa baay'ate maal Itoophiyaa nama biyyeettee haasoo maal aangoon Itoophiyaa Oromoo irraa yoo hafe maali maali Oromoo irraa yoo hafe maal maali inni maali yoo biyya zulmii bulchinee baanne addunyaa tana xililchinee bulchina qulqulleessinee qulqulluudhaan kan nuuta addunyaa tana waaheddu beeyna waaheddu ni jira Oromoo keessaas kanuma ilmaan islaamaa kana kanuma tokkummaa jennuun kanuma nuti jaalannu argaa teenye jibbu kanu keessaa yoo tokko dhalate balleessu yaadu maqaa xureessu hedduudha hin dandeessu sitti hin dhiifnu dhukkee sirraa qaamna dhukkee nu wajjin rabbii keenyatu jira si wajjin rabbiin jiru kana quba qabaadhu warruma ilkaan adaadii kanaan jibba warra ilkaan adaadii jalaa gubbaadhaan ilkaan boqqolloo godhee Oromoo tana caccabsee nyaatee fixe Oromoo keessa jira kan kaleessaas abbootii teenya Oromoodhaa qabsooytu maqaa amantiidhaatti moggaasee warra irraan tana gartee dhiiga ilmaan Oromoo quufee dhuge hiji tooftaa bar abbootii teenya waa qofaas jaarraafaas haja guutuma keenya nu ilmaan isaaniitis akkanatti nu ilmaan bareentoo kana liqimsitanii nyaatanii fixan diinaa wajjin alagaa wajjin nafxanyaa wajjin Tigiree wajjinis nu ilmaan islaamaa kana liqimsitanii abbootii teenya nyaatanii dhuyitanii
Abadan ta abbootii xiyyaatti isinirraa hin baasa. Dhukkeen isinirraa kaasa. Isinitti hima. Arra sana isinitti hin dhiisu. Arra hangan lubbuu tanan lafa tanarra jiru isinitti hin dhiisu. Wal dandeenyeet waliin jiraanna malee. Dhugaan kun yoo sitti mi'aawuu baate, dhugaan Rabbi yoo sitti mi'aawuu baate, abadan sobni shayxaanaa nutti mi'aawu uummata kiyyattis mi'aawu. Wanta kan fiddan baay'ataanis sooromaanis nu ilmaan bareentoo isin caala. Qabeenyaanis sabboonummaanis nu ilmaan islaamaa si caala. Oromummatti wareegamuunis Oromoof hojjechuunis nuutu isin caala. Kafeete yoo ta'e as bahi nurra yoo goota qabatte seenaa qabatte sa dhugaa siin himuu. Wallisummaan yoo ta'e waanuma fedheen yoo ta'e eenyu qabsarratti wareegamuudhaan eenyu nuyi. Islaamummaan teenya Oromummaa akka dagaagsinuufi nuyi. Kaasiin ga'e Oromummaa qabeenyaan yoo ta'e nuyi. Bara meeqa Adawaa irratti nu gubaa baate harma keenya muraa baate calanqoo irratti lafee teenya nu gubaa baatan yoo kana ta'e lafee teenya nu gubaa baate abbootiin teessan warri kiristinnaa kaafame Minilik kiristinnaa kaafate nu miti. Nuyi ka tokkummaa Oromoodhaa dagaagsu kan kiristaanas musliimas kabajee waaqeffatas kabajee wajjin jiraatu. Gabroota Rabbii ta'uu beekni. Maal haasa'ita? Maal haasa'ita? Yoo waan akkanaa walitti haasa'an ka hogguta akkatti Minilikitti hogguta akkatti wayyaanee Oromoo gurguru. Isinuma warra garaarraa nafne nuti garaarra guddaadha. Nuti Rabbi guddifne malee takkaa garaa guddifne hin beekne. Oromummaa irratti safaxaan beekne. Maaliif Rabbiin sakka itti amannee safaxaa waan ta'iniif? Warri Rabbii sobatti amane hundi kunoo akkanuma. Kana gaa mee isinis Rabbii keenyaan malee waa takka fida Haajuujii fi Maajuuj inshaallah injaanii miti. Haajuujii fi Maajuuj inshaallah waan hin jenneef hoggaa qotanii ifatti bahan jennetti cuqqaallee jeemi Rabbiin. Tanumaaf hoggaa qotanii bilisoomne isin jettan isin cuqqaallee isin deebisa. Hoggaa ifa baane jejjiim godhee tarkaa deebisa. Hai. Abduu Jabbaar keenya hoggaa akkas gootu hoggaa gartee gabbaaftee du'a takka ajjeeftanii qaltanii Abduu Jabbaar hin baana bukaatoo mirgaatiin baana hoggaa ajjeeftu sun ilma islaamaatii bare ilma Oromootii bare akkamittiin boo Oromoo ta'uuf islaama ta'uudhaaf qaanfadha maal jechuudha kun maal jechuudha maali maal jechuudha maali maal jechuudha maali. Hai. Abduu Jabbaar hoggaa gartee ajjeeftanii ammas eega takka ajjeeftan booda hiji ajjeeftanii eega ajjeeftan booda lammada qaama guutuu baqeessitan meeshaa garaa guurtan du'a meeqa ajjeeftan sa'a takka keessatti. Eenyu kutu godhe biltiginnaa Muhammad gartee Rabbiin hin jiru ati jettu yoo inni kun bu'e. Rabbiin jiraachuu saata kanaan isaan kana harcaase akkanatti jiraachuu isaatiin akkana walitti Rabbii tokko waliin laaqu jira wayyaan isin fakkaate ammas dhaggeeffadhaa. Dhiyoo tana maaliin jee seetan dhaggeeffadhaa Oromooti ija kabajamoo yaa shanyiiti ija dhaggeeffadhaa. Ilma jechuun maraatuma wayya jeeme walli isaan keenya. Ana tokkicha bareentoo Oromoo kan abbeeraan isaa Arsee Xummuugaa bareentoo Abbaasii Koomandoo kan abbichuu Abbaa Walloo ana tokkicha bareentoo kan adeerri isaa Qalloo bareentoo Oromoo kan ubbanna bareentoo sittiin dhaadadhaa qabadha sittiin dhaadadhaa qabadha
sittiin himaati yaa tokko sala kaawwachuun beeyni akkasittiin sitti hima hiji ana kadirri kabbaan isaa gartee murowwa barentoo kabbaan isaa karrayyuu barentoo oromoo hayyay gosallee sitti farsaatiin sitti himatu abbootiin teenya kanatti haasoyti gaata torba hoggaa lakkaawwattee fiixaan sii Minilikitti galu lama hoggaa lakkaawwattee fiixaan sii Gondaritti galu shilimii لال أبسما لال ميديا كانوا بقى ويانين تو كانت تداخل بالسجنا كانت داخل تنافين برد دابر روموتي جدا كيف دبا كتنا سيما بالسجنا ويانين كنا غوتي تجاني توما أبسما إلمان رومو أبسوت أنا جوار فاتي تو كويرو كمانتا ما أنا كنا أبساو جروتو بالسجنا راسه ويانين تو نتي إلمان رومو جراتشو باني ويانين كاتي أبدتك أبسوتين كاتو نلا جيسا أبسو نتي فيني أمدرو دبرسني أكا غوني ويانين تيتي ويانو ما كريز لباقاته قوتم ما نتيك أبصوينه فيني جوار واني قدا جرو دچي بقلا واني قدا جرو خمانه دا كيسه جرو خوره غمل في دل المان رومو كمني كوفه كوني بلسكنا راسه كوني ويان اللي راسه بلسكنا راسه المان رومو غوتو ولن چوناتي ديس دغه فدو انغو كبچو في انغو كبچو دبو وان بيراتي ميرغا كينياف غدو ندا كيسا بلسك ويان دا ميتي كراسه وياني دامتي بلسكنا كراسي وياني كراسي بلسكنا كراسي نغوتو وانا روموت غوتو ما مالك ابدي مال وياني سركا كلها بلسكنا سركا كلها كراسي نوي الراس يوتي بروس يوتي خليساس يوتي كانوما اكا وياني غوتا تاتي نو كنا ستي قبني جوار فاسسوما قبنيتي غوتو ميديا كانو با وياني نافارسيتي كم قبسوما نتي ويانا بلسكنا كانوا دا كراسي اينو نويمي لا درو قبسو رومو دا فوتي خليسا سوتي قبسو المان رومو كايرون غدان بلسكنا داف ميديو مكان راماف دابچو ديدن يو حاسويتن اكنو تي حاسوينو كنت ما ناسويني يا ورفا ياي فينجو اوام جذبه هيجي جوار تو سينغي جوار تو نوي وبودا كم بلسكنا راسي كايرون روموت كاريو روموت ويانا دامتي نوي ويانا دا يتاغوني أورمون الكتا دامتي أورمون تركتا مالي ويانا نسيوتي قبرو تربي لفرا بلشتي ملينا مني كنيا لكاو مالا باسي نوغوته مالا باسي اينو ديفا مغافته نما جيسه برو رومو ميتي بو يو كدا بسياساتي ميتي بربو كان غرتي استغفر الله تجان رومو ميتي بر كتوبانا ماغوت ربي بربو قبرو تربي تي بربو قبرو تربي لفرا بلسيتي قبرو تربي دويتي رومو ديفا مسيغوتي رومو تتوبتا ربي تتوبتا ربي تو ديفا مسيغوتا وانا كناديس كان ماس راسه جرو ويانه وسنتي بلسغنا kan gartee raase nu gootawwan Oromoodhaati afaan guutuudhaan sagalee guutuudhaan adda guutuudhaan ana odaa bultume hayyay leencoon Oromooti ka qabri gadi guuramee fi gootawwan kana faarsuu dhiiseeti funaantuu biyya teenya gartee fudhachuudhaan loltu funaantuu kaleessa dhiigaa kan jedhu ide bilchiqinnaas ta'e kanas ta'e hiji nurratti goota godhee faarsaa kam nuyi ka isaan sarka qullaa facaase kanneen sarka qullaa facaase boruus facaasuudhaaf ka ta'u nu gootawwan Oromooti hamilee teenyaa fi onnee teenya sitti himna
Isaan kilaashii fi qawwee lolanii isaan qawwee fi matarayya si lolan kana kaarcaase nuyi. Lamaanuu kaarcaase nuyi. Naftanyaas isaan kanas nutu gaddeebise. Jowaar turaaseen jettu. Baqqala turaaseen jettu. Shamshuddin Xaarraaseen jettu. Qadiir Martuu raaseen jettu. Waboo raaseen jettu. Qayroo Oromoo raasee qarree Oromoo raaseen jettu. Kunoon jaalawwan laal miidiyaa kana gubbaa jiran laal. Ijoollee laal dargaggoof shamarran Oromoo kana turaase. Kana turaase laal. Asirraa akkana daawwatu bukurii babbareedu tana turaase. Tanneen taniin faarsu'an. Boodeem goonni kiyya kanneen isin asirra na daawwatu kana. Boodeem nurraa. Deemi nurraa. Hayya. Maal haasoftaa? Maal haasoftaa? Duumoo hamuudhaa miti dhamuun keenya moo hamuudhaa miti. Qabsoodhaa ni wareegamna ni hidhamna kaa. Ishishee. Maal haasoftaa? Maal haasoftaa? Ofuun bilisoofne nu bilisoofsitii maal? Kanaaf qabsoo tana kan bilxiqinnaa raase wayyaanee osoo hin ta'in yookaan goonni bilxiqinnaa osoo hin ta'in Oromoodha. Abbaan qabsoo tanaatis Oromoodha. Fuutee qabsoo wayyaaneedhaa kan nuu dhiise akka kaleessa bilxiqinnaa kanatti duruu eegalanii bare. Irkattummaa malee isa of ta'uu hin dandeessu ati. Irkattummaa haasoftaa. Oromoon tokkollee waan ati haasoftu kanarra sin deeggaru. Dhugaan jiru hunoo ka dhugaa sitti himu kana. Dhugaa hunoo dhugaa Oromoon as sitti hima. Tarreesseetiin sitti hima. Fafakkeessuudhaaf. Hayya. Fafakkeessuudhaaf gootawwan Oromooti. Kaarsii irraa lole. Kan Harargee irraa lole. Kan Walloo irraa lole. Kan Boorana irraa lole. Kan Wallagga irraa lole. Kan Shawaa irraa lolu. Kan miidiyaa gubbaa lolu. Nuyi. Silaa nu abdatteeti wayyaaneen qabsootti galte malee silaa Oromoon jiraachuu baattee isaa qabsoo galti maa. Maal isin maal qabdi hoo isin? Biyya maal qabdi loltee hoo loltee hoo? Nuti abbaa Oromiyaa bal'oodhaati. Nuti Oromoo guddaadha kabajamaadha. Oromoo guddaadha hirkataadha miti Oromoon. Eenyumatti Oromootti hirkata malee nafxanyaanis funaantu Oromooti. Bishaan Oromoo waraabdi. Tigrees yoo ta'e bishaan Oromoo waraabdi. Liwwaacii kophee carqii fa'a. Sheet. Hayi. Bututtuu hunda fiddeen irratti ol baaftaa maal? Bututtuu hunda narra faarsitaa maali miidiyaadhaan? Qabsaa'ota zulmiyaa kanatti natti faarsitaa naa hojii kamii wal qixaboo ana haaqa kiyya falmatu an biyya Tigree fuudhuudhaaf biyya Amaaraa fuudhuudhaaf hin qabsooyin. Biyya teenya nuti qabsaa'ota halaalii barboo qabsaa'ota haram if qabsaa'u nutti faarsitaas deebitee maas. Gumaa sana siitu irraa baase gumaa ilmaan Oromoo sana. Gumaa ilmaan Oromoo ta'e isin nu goote. Wayyaaneen. Bilxiqinnaan isaan nu goote. Siitu dhiifama godhaafi. Rabbitti amananiiti. Azaabni rabbiitu kanatti buuta. Hunda keetti. Haqa ilmaan Oromoo dho'isitee. Dhiiga ilmaan Oromoo dho'isitee. Haqa rabbii akkamitti dho'isina? Haqa rabbii akkamitti dho'isa? Maal jechuudha? Ilmaan Oromoo mileenaan kafitte siitu dhiifama godhaafi takka dhaabe siyaasaa dhiifama godhaafi wayyaanidhaaf. Yookaan bilxiqinnaa dhiifama godhaa? No. No. Waan Oromoo godhaniif guma Oromoodhaa rabbiitu baafataati. Eenyumti nuun baasu. Oromooti yemmoo rabbii kiyyatu daraarsa. Walloo kiyya hoggaa daaraan irraa gootu. Ammas akkuma gartee Minilik harmaa fi harkan umure mooticha Tigreetii miti kani as Yohaannisii miti ka Walloo guyyaa tokkotti nama 600 ibiddaan bobeesse. Walloo kiyya taabbaa kiyya taabbichuu bareentoo kiyya. Walloo tiyya kabajamtuu taabbichuu bareentoo karrayyuu Oromoo. Hijibo takarrayyuu bareentoo Oromoo. Hijibo. Bada gosaa barboo yaa ka gosan beeyne ka dhama gosaan beeyne. Waa Harargee hoggaa natti haasoytu yoo laal bareentummaa kee beeyte natti haasoyta. Na dhageessaa akkaan sitti haaso. Waa Arsii hoggaa beeyte bareentummaa kan kee hoggaa beeyte natti haasoyta. Waa'ee Walloo hoggaa natti haasoytu akkasitti natti haasoyta. Gosa natti lakkaawwachaa. Kanaachi yoo gosa natti lakkaawwatin waa'ee biraa natti haasa'uu hin dandeessu. Kun seeraa fi heera abbootiin teenya mirkansiteedha. Seera abbootiin teenya mirkansite eenyummaan nu siin kaanu
angorra kataa'u nuyi barcuma keenya irra jirra. Atis barcuma keetii irratti mootii nutis barcuma keenya irratti mootiidha. Boorantichinis barcuma isaa irratti mootii nuti bareentos barcuma keenya irratti mootiidha. ይሄ ያግባባናል፣ ያስማማናል። አወሳሰዱም ቀላል ለጤና ተስማሚ ምቹና አስተማማኝ ነው። ሃይ ofitti amantummaadhaan akka guutamtaniifin haasa ofitti amantummaadhaan isinii qade. Eenyumaa hin sodaatin. Eenyumaa dhugaatti himuudhaaf dhugaa rabbiitu bilisoomse waan ta'eef ibiddatti darbami. Dhugaadhaa jecha qalami. Jibbami. Arrafami. Dhugaan dhugaa rabbiiti. Rabbis hin jibbin. Himitti ilma namaa kana. Wallahi dhugaatti himtee ni kabajamtee jaalatamta malee abadan. Duuba kanaaf Rabbi Muhammadan Rasulullah. Kagartee Rabbiin hin jiru naan jettu miidiyaa gubbaa teessee yoo abiyyi kufe. Fook Oromoo. Wayyaaneen isin kufa. Kufee jira. Bilisignaan isin kufa. Olaantummaan tarabbii fi warra rabbitti amaneeti. Isa kana kan hin mirkansu basmaan kiyya, firmaan kiyya, saayiniin kiyya. Ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dhugaan jiru isa kana. Garuu miidiyaa kana gubbaa teessee jaarraa abbaa gadaatiin jaaladha naan jaa. Jaarraa abbaa gadaatiin rabbiitiif qalabee bara. Waaqoo guutuutiin jaaladha naan jaa. Waaqoo guutuutiin rabbiitiif yeroo boof qalabee bara. Dirabbii jechuun barboo hattummaa jechuu osoo hin taane dirabbii bar Oromoo dagaagsaa barboo. Dirabbii Oromoo lallisaa barboo. Oromoo bareechaa barboo. Bareedina keenyaa barboo. Nuura keenyaa barboo. Ati akkas jechuun haada kana fitti dhahee na balleessu naa wayyaa barboo. Nu dhugeessaa. Nutti roorriftanii rabbii keenyaa nu jalatti roorrisuu barbaaddii barbootuun. Rabbii keenyatti jiraachuuf rabbii keenyaa mirkansuu barbaadituun. Jiraachuu rasuula keenyaa mirkansuu barbaaddii barboo. Mataa rasuula keenyaa obsinee yaana malee barboo. Isinii hojii barboo waan isin bar jibbaa nuti maal islaama irraa qabdan takka takkattiin si beeka guureetiin si fixa lafatan irraa. Waan isin gootan jechuu keenya abbootiin teessaniis. Beekaatti walii obsinee irra walii dabarree deemna malee. Jettanii rabbii keenya rasuula keenya nu jalatti tuuxan jechuu keenya. Kana isinitti hin dhiifnu. Adda facaana malee. Gaafa rabbiin keenya kabajame isin kabajna. Eenyumaa ta'e. Kun kan hin guutuu addunyaa irratti labsee. Kan ifitti qaanfannuuf hin qabnu jechuu keenya. Qabsoon keenyas woboon kanuma. Woboon islaamummaadhaaf kabajaa guddaa qaba. Kiristaanummaaf kabajaa guddaa qaba. Akka woboon jiru. Woboon